Jilli ministeera muummee Dr. Abiy Ahmedii fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu hojii misoomaa godina Jimmaatti hojjetamaa jiru daawwate. Jilli kun aanaa geeraatti argamuun qamadii jallisiin misoomaa jiru kan daawwate yoo ta'u, aanaa saqqaa coqorsaa ganda sakkaallaa genefoottis muuzii kilaasteraan dhaabbate daawwatee hojiin misoomaa godinichatti hojjetamaa jiru abdachiisaa ta'uu hime. Baankii Addunyaatti bakka bu'aan Afriikaa baha Mr. Usmaan Mahammad daawwannaa keenyaan qabeenya uumamaa qabnu guddina biyyaa fi turizimii akkasumas carraa hojii uumuuf kan oolu ta'uu banne jedhan. Baankiin Addunyaas guddina biyyaaf qabeenya akkanaan ni deeggaraa mirkaneessan. Qabeenya uumamaa biyyattiin qabdu abdachiisaa fi guddina diinagdeef gumaacha guddaa qaba kan jedhan ammoo barreessituu olaantuu Komishinii Diinagdee Afriikaa Miss Vera Songweeti. Ministeerri Indaastirii obbo Malaakuu Allabal qamadii alaa galu hambisuuf hojiin eegalame abdachiisaadha jedhan. Misoomni jallisii muuzii, avokaadoo fi kanneen biroo daawwanne agiroo indaastirii babal'achaa jiruuf galtee guddaadhas jedhan obbo Malaakuun. Baasii sharafa alaa hambisuu keessattis gaheen qabu abdachiisaa ta'uu ibsuun ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa qaxanaa Gabra Masqal Caalaa qamadii bona alaa galu haala guutumaan guutuutti hambisuun danda'amu irra jiraachuu banneerra jedhanii. Fincaa'aan gibees bu'uuraalee misoomaa muraasa argannaan carraa hojii uumuuf kan gargaaru ta'uu fi ekkoo turizimiif faayidaa guddaa qabaachuu hubanne jedhan. Godinni Jimmaa laggeen 900 ol qabaachuu isaan gumaachi misooma biyyaa keessatti qabu olaanaa akka ta'es qabatamaan argineerra jedhan. Jilli kun aanaa geeraatti misooma qamadii ganda baraa deedootti kilaastera deedoon misoomes daawwateera. Dr. Abiy hojiin misooma qonnaa godina Jimmaatti hojjetamaa jiru bu'aa gaarii argamsiiseera jedhan. Jilli kun aanaa geeraa ganda Ganjii Callaatti argamuun sanyii buna fooyya'aa kilaasteraan misoomaa jiru kan daawwate yoo ta'u, lafa qonnaa oomisha gadi aanaa kennaa ture gara buna ammayyaa jijjiiruun qonnaan bultoonni fayyadamaa ta'aniirus jedhame. Jilichi oomisha dammaa inisheetii fi misooma dammaatiin aanaadhuma geeraatti hojjetamaa jiru kilaastera gaagura ammayyaa 455 of keessaa qabus daawwachuun qonnaan bultoota jajjabeesseera. Jilli ministeera muummee Dr. Abiyyiin durfamu kun piroojektii misooma qarqara laga Hawweetu magaalaa Jimmaatti ijaaramaa jiruu fi masaraa mootii Abbaa Jifaar haaromsamaa jirus daawwateera. Jiraattonni magaalaa Jimmaas jila kana aadaa keessummaa simannaa Jimmaan ittiin beekamtuun simataniiru. Misoomni bunaa fi qamadii jallisii kilaasteraan godinaa fi naannawaa magaalaa Jimmaatti misoomaa jiru bu'aa gaarii argamsiiseera jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Gosoota midhaanii haala naannawaa uumamaa waliin wal siman baay'inaa fi qulqullinaan akka oomishaman gochuun wabii nyaataa mirkaneessuun ga'ee olaanaa qabas jedhan. Kana malees oomisha biyya alaatii galu bakka buusuuf akkasumas galii guddisuuf shoora olaanaa qabaachuu himan.